Yaa madda beekumsa miidiyaa hawaasaa tajaajilaa sabaa madda beekumsaa barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa baga nuu dhuftee hedduudha gammannee si simanna ol kaanee gammannee si kunuunfanna hidda kee gadhaabne si kunuunfanna hidda kee gadhaabne si kunuunfanna hidda. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftootatii fi amantii islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Har'aas barnoota haarayaa, barnoota fayyaarraa, barnoota ajaa'ibaatiin dhihaataadhaa jirra. Eenyu mi'a namnitti marxifatee itti dhihaatee akka gaaritti itti fayyadatu, itti bu'aa buufatu eenyu? Barnoonni keenya har'aan tanaa kutaa 39ti. Barnoota fayyaa kan hedduu ummata keenyaan itti qananiisaadhaa jirru. Akkanaa wajji gadiifamni inni jira beeka, inni nu gaadawaa gadiifafaa namayyuu ni beeka. Nuti isittuma godhaa jirra. Dhiifama xiqqishoo na jira. Kanaafuu har'a barnoonni keenya kutaa 39ti. Kutaa 39 irra geenye gaa, jalaayis kitaabaas yeroo gabaabdutti Rabbi haa baasu jechaadha itti jirra. Kanaafuu har'a kutaa 39 kana keessatti barnoota muka maal jedhamuuti yoo jenne, akkuma barruu gartan muka afaan Arabatti sarwi jedhamu, sarwi ka jedhaniin kunoo muka kana gogogaa dugda duubaan laalinaadhaati. Kanuma baala qabu kana laala. Meeqa biraattis fidi, hunoo laal muka kana maal jettaniin hin dhiiroo. Mee kunoo warra muka kanarraa dubbachuu teenya. Bu'aa inni kun qabu manumaan jaaruu malee egaa waatti fayyadataa hin jirtaniin si'a. Manallee bareedaa amma duran jaaranneen egaa Oromoon ammuma diina gartee egaa lafaa ka'ee mallee Oromumarra bobba'aa jiru kun waa Oromoodhaa miti. Ka yeroo tanalleedhaan ammallee Oromoo irra bobbahaa jiru suni gartee Oromoodhaa miti, diina Oromoodhaati. Manaa'uu bareedaan jaaranne egaa Tikree egaa mana meeqa keessa alhamdulillaahi qeeyroon itti dhumtee godaansifte. Waliigalaan guutuun keessan keessaa fi alaan irra bobbaataniiti. Mana gaa kanuma jaarameef hunda seenu jira kaayi kaanis wiluma jaarachuu teenya. Muka keenyallee manallee bareedaan jaaranne ma dura. Duraanis Habashaataantu keessa galaa ture, mana bareedaatti ijaaratee bakka gaggaarii ture. Eeganaa heesi bineensumatti aanu hamma hedduu tana huy jenneefirraa dhumneefirraa kaafne kanaatu eega Rabbiiti. Kanaatu mana bareedaan itti ijaarataa jira, muka babbareedaa hundaas mana bareedaa isaanii qabaataa ture. Amma immoo Oromoon bi'iznillaahi ta'ala ammarraa kaaftee mana bareedaa biyya sii bareedduu tanarratti ijaarachuu qabdi. Har'a kanaafuu moyni nuti har'arraa dubbachuu teenyu moyni akka gaarittiin dhukkuba gurguddaa adda addaatiin wal'aanuu jiraannu har'a kami yoo jenne, kunoo muka akka tarree galee dhaabbatu kana. Dhiiroo maali jettaniini? Mee moyni kuni maali dhiiroo? Haydaa mukumaa waa lafarratti hambisuun teessu ba Abdallaa je. Yoomiin tuqe, yoomiin eegaleehu? Yoomiin eegale? Har'a muka kana hanga barnoota 26 yookiin dhukkuba 26 waan ittiin wal'aannattan, ittiin fayyaa taatan kanarraa isinii ibsu teenya, mukuma akkanatti ol futee gartee gaa samii kutee dhaabbatu kanarra. Akka kana. Mee muyni kuni maal jedhama? Mee warri jala nuu barreesse jira? Nu garsiisi Mu'aaz. Muyni kun maal jedhama mee? Warri barreesse ni jira dhiiroo? Arra gartee egaa kunoo muka kanarraa dubbachuu teenya. Maashaa Allah, maashaa Allah. Barreessan boo? Haa akkana taatu, waa isin warri biyya namaa keessa badellee waa muka keessanillee, muka biyya teessanillee hin irraanfanne, alhamdulillah. Akkana taatu wayyaadha. Isinuu duruu barreessitani, warri barreesse, warri dogoggora barreesse gaan cufa laalutti hin jiru. Ammoo warri niin barreesse kaniin arkoo ka qamisa biyyii faaf irraa qabu kun ka ajaa'iba barreesse. Akkana jaalala jechuun, nama fi jaalachuu jechuun akka kana. Diinni qamisa kanaa miti ajjeesuu barbaadaa jira biyyi si bar. Qamisa isaa uffatuu dhiisi, yoo tooftaa uffate malee hattuun cufti. Akkasi, Rabbi isaan haa tiisu. Hayyoota keenya, dureelee teenya Rabbi isaan haa tiisu. Mootummaa teenya tana Rabbi mootummaa gartee gaa gabrummaan wilee isii booda hin jirre Rabbi nuuf haa godhu. Akkasuma hormaata keenya ka wilee hundaafuu. Kanaafuu har'a inni irraa dubbachuu teenyu muka kana jajjaaju kana kunoo. Kana haboonuma bareeda gamu inni Rabbi silaa cuftinuma bareeda. Yookiin firii takka irraa nyaanna yoo jechuu baatte, akka kuduraa iddoo tana nu garsiisaa jirtu sanitti. Kanaas gaa kunoo maal jaama muyni kun yoo jenne, muyni kuni kunoo kunis isuma. Muyni kuni akka afaan Arabatti sarwi jedhaniini. Dhageeffadhaa, warreen biyya keessa jirtan, abbaan fedheehu afaan Oromootti cufti isaanii beekaadhaan jiru. Afaan Oromoo nu gaqqabnee qaraane mukaas. Lal lal lal, akkuma Qur'aanaa fi hadiisaa fi barnoota adda addaa hunda barannetti mukaas qaceelloo baranne nuti. Akka kana jechuudha. Kanaafuu muyni kuni maal jedhama akka afaan Arabatti yoo jedhan, warri duraan biyya keessa jiru kan mukaan nama wallaanna jirus kan maqaan beeyne arrarraa baradhaa. Ati yoo isaa fuutee yoo kajuun dhabamu bar. Nuti biyya teenyattis afaan isaa beeynaa, yaani afaan Oromootiin maqaa isaa beeynaa, akkuma isin cuftinuu beeytanitti afaanuma Arabaatiin akkuma jenne kana gariin hin beeyne jechuudha. Muka meeqaatan majhuula jennee afaan Arabaatiin jala katabne. Gaafa muktasara tazkiraa Imaamu Suweydii qaraanuus, gaafa tasilfaa qaraanuus, afaan keenyatti gartee meeqaatamiin muyni nu dhibe, ammoo caccabsinee dhukkeessinee akka gaarii goonee irra finnee muyni kun kana jenne. Kanaafuu hojiin akkasuma muyni kun maal jedhama yoo jenne, afaan Arabatti sarwi jedhama, afaan Oromootti yoo jenne gaattiraa jedhama jechuudha. Gaattiraa jedhama. Gaantiraa jettuus gaasuma beekaa, waluma maddii dha'uu jechuudha. Gaattiraa jedhama muyni kun. Edaanuu bahargamoodhaas wiliidha dubbachuu teessa ji. Warra Jimmaa afaan nu bira jira, beekadhu gaa. Duuba baarsaa fi ati jettu walirraa dubbachuu teenya gaa akkaana goggodhuu taa'u. Duuba muyni kuni akka afaan Oromootti gaattiraa jedhama. Akkumaan jee gaa dhiifamaa xiqqishoo gaa waa hedduu wajjin jira. Dhiifamni homaa keessa hin jiru, kana gaa xiqqishuma akkanatti dawaa adda addaatti jechaa jirra. Kana dawaa dhiifafaa namayyuu ni beektanii hoyi. Kun maali, barbaruma owwituutti godhanii maarreetti godhanii foorra kishaa'u biyya tana. Duuba kanaafuu gartee gaa moonni kuni gaattiraa ja'amaa. Biyya teenya Oromiyaa keessa abbaan fedhe, diinni fedhe odoo waan himatu taate, Oromoon lafa isaanii maqaa mukaatiin yaamtee, lafaa maqaa namaatiin yaamteeti irratti hambiftee jirti jechuudha. Kanaafuu gaattiraa jedhanii yaani aanaa yaamamuun hundaa jira jechuudha, bakka adda addaati gaattiraa, garbii, maqaa mukaatii bar kun. Akkuma gartee gaa maqaa abbaa gosaatiin lafa meeqaa tan yaamanitti, akkuma Hargeysa teenya tagadii saniis abo ati numaa gakkutteeti olii tanatti odhuma jirra daka Hargeysa teenya jettaa ji. Yaaboo, waan dhugaa malee takkaa nuti ittiin ida'amnu abbaa fedhe biratti hanga xurii gartee gaaqensa jalaa jette Oromoon xiqqeessitu Harar kanatti waan xiqqishee hanganaa teenya teenyuma jenna malee waan biraatti itti daanu jirtu. Ammoo dhiifneef akka gariin jiru yoo taate olii tana dhiifnaaf hin jirtu. Hargeysalleen gartee sanuma taate, silaas jarri obboleeyyanuma keenya gaa'eeti islaaminaa keessaa fi shanyitti illee akkasuma Hargeysa akkuma jettee gartee maqaa sabir muka jedhaniin hadiisa keessattuu dhufe san isaan da'ar jedhaniin, nuti gartee gaa Hargeysa jennutti akkasuma lafa meeqaatam maqaa mukaatiin kayaamtuutu jira jechuudha. Kanaafuu har'a muyni kun maqaan isaa gaattiraa jedhama. Gaattiraan tun gosa hedduu qabdi. Gosa hedduu qabdi. Afaan Arabatti sarwi jedhamaan jee, gaattiraan gosa hedduu qabdi, dhageeffadhaa. Akka kana gosa gartee gaattiraa akkana ol dheertuudha, takka reefu tana garre tana. Tanaantu jira. Gaattiraa biyyaa jedhanii ta duratti jedhanii ta lafarra bal'attu tanaatu jira. Gaattiraa shawshawwee jedhanii ta qilleensi kana godhu takkanaa tan hundaatu jira. Kanaafuu gartee egaa moonni nuti irraa dubbachuu teenyu gaattiraadha. Gosuma feeteenuu dawaan irraa dubbachuu teenyu cuftisaa akka afaan Arabattis. Arcaar jedhanii, Arcaar jedhanii, gaattiruma tana maqaa adda addaatiin kayaamanis jira jechuudha. Siigalee sarbuma ka jedhamu kana ka alaatii fi ka gartee yoo bishaan bira dhaabbatan takkaa namni dhaabbate kana jedhanii gaattiraa gaaraa jennee nutis jira. Kanaafuu gartee gosuma hedduu jirtu cufaanuu gaattira irra wanni irraa dubbachuu teenyu. Ammaas muka kana gaattiraan muka gartee gaa heddus ol dheeratu tokko jechuudha. Ka yeroo dheeraa taa'u jedhaniin haakimman oggaa dharraa dubbatan ka akka Daawwit Konfaan sarwi oguu jan takkana sami kuttu tana cufti siituu sanuma jalqaba duraatti sarwi oguu jan gartee gaa kakkaan ol dheeratu kana ja. Kana yum yani yamkusu zamanan xawiilan ja'a bar tartiibaan malattiin irraa hima nama kitaabni bira jiruu fi walitti dhaabee jechuu odoon hin ta'in muka gartee yeroo dheeraa jiraatu wayaxuulu alal miyaahi jiddan ja'a bar yoo bishaan faa madditti argatee naannoo bishaanii faa jiraate gaattiraan bakka iyyuu mayriiti gaa bishaanittuun kanuma naa jabne san hedduu dheerata ja'a. Akka kana wayuthmiru jawzan ja firii gartee kukurfoo takka dhalaa yatashaqqaqu kaddaan babbaqaqu firii kanatti oguu jee addaan baqaqu kana kunoo meeqaatam garraa jirra walaa yu'zamu hajmu hedduu diras guddaadhaa miti firiin isaati immoo akkatti addaan baqaqaa wayasiilu minhu alqaxiraanu daciifu ja Isuma kanarraahu waan qixraan akka dhadhaa ejersaa jedhan san waan akka gartee gaa zeetaatu irraa yaa'a jechuu kanumaa sii galu akka kana baalli sii kunuu ni qaba baallummaan takkaa firiin kun hundinuu waan akkasii ni qaba yoo qabatte waatu irraa si qabata. Kanaafuu muka gartee gaa hedduu gartee gaa dheeratu gaattiraan muka beekamaadha. Kana isiirraa ka oloo meetiraa 40 faa ol dheeraadha ka 35 dheeraadha kana gaa yani lakkuma laftitti toltufaadhaan daranuu gartee ka Daawwud baanu bishaan faa biratti hogguu dhiyaatte hedduu dheeratti. Nuti har'a wanni irraa dubbachuu teenyu gaattiraa tana. Mee gaattiruma tanarraa mee waanuma akkam irraa himuu teessa je'arra. Manuma qofaan gartee gaa jaarataadhaa jirra jennee bar kanaafuu mana gartee gaa dudu'aa san yoom takkaa qorqorroo hujaarannee miti. Wiliidhaan man booda bi'idhnillaahi ta'aala. Alaa raqmi anfi kulli aduwwi yuriidu bilaadana. Funyaan isaa lafatti haa rigaman namni gartee biyya teenyaaf ammallee haadhataadhaa jiru. Hattuun dhiiga Oromoo gannaqaa turte hundi. Ta qabeenya keenyaan jiraachuu gartee gaa barte sun warri duraan caantaan dhufes biyyatti caantaa isaanii dachaafne tiinuma san qofa haa nyaatanii. Akka kana hattuun daka tana Oromotti ol yaa'aa jirtu ta dhiiga Oromoodhaa hanga gannaqaa jirtus akkanatti hin badduufi. Jeedalloon duuba kanaafuu nuti arraan tana muka kanarraa dubbachuu jiraanna. Akka kana moyni kuni yani shajaratun daa'imatun daa'imatul khadri jedhani bar muka hoggayyuu gurraachaati. Muka hoggayyuu gurraachaa. Irra jabaa muka gartee gaa yaani biyyelleen hin nyaanneeti. Muka biyyelleen hin nyaanne bar. Duuba muka biyyelleen hin nyaanne jechuun muka ajaa'ibaa muka baalaa hin buufanne bakka biraatii miti ka as jiru kunis lafumaatu jijjiiree bifa wal dhabsiise malee kunoo ka biyya nuti keessa jirru kana keessa jirus amma yeroo kan isnoojanii yookiin haancabbiin gosa biraa buute san akka lafa jirtu kanaas inni baalli isaa tokko irraan bu'u kanuma dhaabbata. Kanuma bar shanyuma isaati. Gaattiruma teenya san. Duuba kanaafuu muka gartee baalallee hin buufanne ehee warra biyya gartee faranjii keessa jirus bira finnee bar. Ta biyyaa san qofa naa fidaa jechuu jiraan se'a. Duuba muka gartee gaa oggu takkallee baalaas hin buufanne jechuu inni. Muka baalan buufanne baalli isaa ka hoggayyuu jiraatu akka kana gaariidha. Duuba kanaafuu warra muyni kuni sadarkaa duraatti humniti isaa wani wal'aanuu teenyuun quncee illee ni wal'aannaani. Wani irraa dubbachuu teenyu baala isaa, firii isaa, quncee isaa kun cuftinuu ta mukaa manaan jaaradha. Akka kana muka kanaa irraa duyneeti isinii wal'aanuu teenya nuti. Waan biraa jala kaa'e. Duuba akka kana. Duuba kanaafuu amma gaattiratti haa deebinu. Muyni kuni qunceen isaatii fi baalli isaatii fi firiin isaalleen wal dhabaa qaba jechuu inni. Kanaafuu tanaaf Daawwud faan akkiju watakhtalifu ajzaa'uhu ja. Humneetiin isaa qunceedhaa fi baala firiidhaa kun cuftinuu wal dhaba qabanii maal keeysatti jennaan, oowwaa fi waan qabbanaa'uu fi waa qabbanee waa yaani goggoysuu fi kana keeysa baana. Fawaraquhu haarrun fil uulaa jedha. Baala isaa akkana ol dhaabbatu kana yoo laaltan, muka oowwu tokko sadarkaa duraatti ka jiru, dilas oowwu isaa jabaa miti jechuudha. Mukni isaa hoo, wacuuduhu jedha, mukni isaa baaridun, mukni isaa gartee gaa yani muka qabbanaa'u jechuudha. Cicciranii gartee magaa mukuma isaa kana fottoysanii kanuma manaan jaaratan kana bar muka wahii wallaanamu. Muka qabbanaawaa jedhama. Firiin isaa hoo, wathamaruhu jedha, firiin isaa gartee firiin gaattiraadha. Haarrun fi thaaniyati. Muka gartee oowwu sadarkaa lamadaatti firiidhaatu mukarra oowwituudha. Yoo isa kana walitti ka dalaynu taate hoo, kanuma adda addaa yoo laalle, oowwaa fi qabbanaawaa fi kana qabu, wakulluhu baaridun yaabisun fi thaalitha, yoo walitti deebifne dimshaashatti mukni kuni muka gartee gaa qabbanaa'us ni jedhama, walitti hidhamee gamaa gamana sadarkaa sadaffa akka jiru ja. Kaaraarati simqihi ja, akka gartee hapheen isaalleen faayidaa qabdi. Oowwa gartee gaa sadarkaa sadaffaadhatti jirtu, muka waliigalaa yoo laalle guutuun isaa muka qabbanaa'u kan wahillee goggoysu jechuu dandeenya. Kanaafuu gartee egaa tanaafuu kijan gariin haa kennanii assarwu minhu maa yaxuulu nahu 40 mitran, hanga gartee egaa mitira 40 ka lafarraa ol dheeratu jira. ومنه ما يطول إلى 35 مترا، hamma gartee mitira 35 ka ol dheeratu, hanguma gartee lafa bareedduu kattuuni gaattiraan hedduu gartee gaa guddatti ol dheeratti jechuudha. Guutaan gaattiraan tadilas hin dheerane, qancara gaaraa san gartee diimtuu oguu baqaysan diimtuu san faa jira. Kanaafuu muyni gaattiraa jam waliigalaan ka adda addaa haa ta'uuti, gosa isaa ka cufaanuu sarwinuma jedhama. Tanaafuu وشجرة السرو تساهم في صيانة التربة jedhan. Biyyee namaati sitii bar gaattiraan akka biyyeen gartee galaanni fuudheen kuchiifne, bakka galaana afaan oggaadha kaayan dhaaban biyyatii sitii jedhan. وحفظها ومنع انجرافها في الأرض المنحدرة، dachii gartee gadoofaa bira afaan san yoo kaatee gaattiraa dhaabde, gaattiraan biyyee sii qabdi jechuudha. Biyyee kan yaane muka jabaa waan taheef dadachi gallakkiftee, muka gartee yoo afaan lafa qarreerraa dhaabdee biyyeellee tiisu jechuu, muka jabaa hoggayyoo gurraachaati. Kanaafuu gartee egaa amma mee bu'uma gartee gaattiraatti haa deebinu. Yeroo gaattiraan maaliif dawaadha yoo ka jennu taate, sadarkaa duraatti ogguun akkana je tokko tokkoon hin lakkaawa jechuu malee ka duraa irra jaba jechuu miti. Lakkoofsuma haa gartee gaa tokko tokkoon dawaasaa isinii himuu jechuu malee, ka sadarkaa 20 dubbannees jabeenyi isaa jabuma. Hanga kanaas beekaatiin dubbadhe. Dawaa yookiin qoricha gartee gaa yaani bu'aa gaattiraan qabdurraa tokkoffaa duraa, السرو يلحم الجراح ويحبس الدم مطلقا. Gaattiraan baalli isiidha, firiin isiidha, waani madaa walin mayruu didde walin magarsitee walitti foon gootu jecha. Foon madaatti kartee madaan gariin afaan banamteetuma takkana teessu jira, walitti tanamaa mayruu didde. Gaattiraa yoo fuutee tumtee, baaluma siidhaa kana takkaa firii siidhaa kana daayitee akkasitti irra bubuufte, madaa gartee gaa walitti namaa mayruu didde dafteeti foon isiidhaa walin magarsiti jechuudha. Amma yeroo teenya tana meeqaatamii nama adda addaa ka rakkinni meeqarra ga'e, ka makiinaan dhoytee yaani waa hundatti darbanii, hadiida hundatti darbanii, kana hundaan eeganaa madaan dhinuu diddee nama meeqa baqaysanii, biyyuma faranjii ta Kanaadaa tan nuti beeynu tanattu nama nuti beeynu meeqaatamii jira ka baqaysanii madaan bara 3 mokkana walit deebi'uu didde. Dhaqanii isaanis ormi gartee faranjii kun gartee gaa orma fayyaa qabuu meebaar duuba bakka foon hin qabne faa dhaqanii addaan baqaysaniiti maarree du'a jidduu fuuna jedhanii wilii akkanumatti afaan addaan hafanii nama meeqa jira. Akeekkadha, ka beeynu, ka ija teenya hin garre kan ogeessa duuba. Kanaafu hoggayyuu wahuma walin magarsu kan godhan, yani takka akka maletti badiifaatti xiqqisha walin qabatteeti ammas baqaysanii kuno wahuma jidduu kaanii teessi. Wanni jennuuf madaan gariin walitti mayruu ta didduu jira. Gaattiraan yoo baala siidhaa daakanii hurreeysanii irra bubuusan, madaan jiituu taatu dafteen madaa wali qabdi jechuu akka kana. ويحبس الدم مطلقا، dhiigaas bakka fedharraa dhiiga daftee dhaabdi jechuu gaattiraan. Nama mancaa mure, nama wanni fedhan dhawa, rasaasaan dhiigni katti irraa yaa'u, yoo isuma fuudhanii tumaniituma jiituma tanahu ka'anii itti dhawan waan irraa dhaabu kunoo akka kana jechu. Madaarra yoo jiituu taatees irra bubuusanii akka kana. Wayujaffifu alquruuha, madaaleen maasis ni goggoysa dafee, haythu kaanat, bakkuma madaan argamte cufattu. Dhageeffadhaa, madaan kunoo gastric jedhan sun gartee qochumaan nama ni madaawaa. Kana hundaa'uu gartee yoo itti nyaatan waan madaa ka keessaa ta'uu ka gubbaa ta'us dafee goggoysu. Akka kana itti dhuganii ta gubbaarraa irra bubuusan, takkaa'uu ni diban. Kunoo gaattiraan waan madaa namaa ta walitti mayruu didde daftee waliin magarsiiturraayi, akkuma hakiman himanitti himna. Kana inni lamadaa. Assarwu yuhallilu al-awraama xilaa'an. Ammas gaattiraan wanni dawaatiif baallisiidha hedduu gaabaalaa hooyi. Firiinis akkasuma akkanuma dawaadha san argamtee gartee firiin sii mijjooytu guutaan baalli hoggayyuu jira. Baaluma siidhaa kana fedhu goggogaa jira, magaalaa amma goggogaa bitama. Hoggayyuu sarbi hogguu jan magaaluma goggogaa kana bitataa jira nuti. Bakka garitti usneetuma fudhannee nuu biyya tana faa jiranii jiraniitis numa jirti kan hin argamtu silaa jennu. Duuba kanaafuu gaattiraan lakkoofsa lamadaatti iita waan ja'amu yoo diban, xilaa'an jan ni diban, tumteetuma jiituu tana ustee baala sii kana tumtee firiinis sanuma ustee dibda. Jabeessiteetuma tolchitee ustee takka madaan jiituu taatu irra firfirsita hanga xiqqatti. Iita ja'amu kana bakka fedhe yoo taate, yuhallilu jechuun waan dafee hiikee iita jabduu gartee namaaf baqaquu diddee takkaa uratuu diddee laaffattee dhullaa haa ta'u, iita bakka adda addaa cufaa'uu waan dafee yoo itti dhawan dafee iita san diigu jecha. Maaliif amma biyya teenyatti baaqilaa faa ogguudha tumanii akkasitti itti godhan, garbuu yaani qamadiin faan ogguu tumanii irra kaayan ni harkiftii miti? Isiin san daran waan gartee gaa dafee waa dhoosu jecha. Kana inni afraffaadha. Assarwu algargaratu bixabiikihi, baala isaa kanaa, baala gaattiraa yoo fuutanii danfiftanii isaan namni gartee gargargar laagaa tana keessatti kana godhe gagagagaga jee akka gartee nama bishaaniin taphatutti yoo ka godhan taate, bishaan isaa haarran isaa oowwaadha, laagaa gadii geessuu baattus lulluuqqattus lulluuqqatuma. Tusakkinu awjaala asnaanii, numa lulluuqqatan. Gargaraa jechuun lulluuqqatuma baana, daaka gadii geessuu dhaawuu miti. Afaanuma gubbaa kanaan namni ilkeen dhukkubdu yoo ka'ee baala gaattiraa kana danfisee bishaan isaa saniin ka'ee kan lulluuqqatu taate isaa oowwaadha. Tusakkinu ni callachiiftii lulluuqqannaaniin awjaa asnaanii, dhukkubbii ilkeedha ta fuulduraa haa taatu awoo gamasii haa taatu, silaa dirsii jedhaniin saniis cufaa'uu namarraa waan hoggus callachiisaati. Waquruuha lithati, ammas madaa irgoodha takkaahuu foon ilkee jalaa kana nama mammadaa'ee kun gartee gaa yaa'u nama meeqaatam beekna kan rakkinni gartee irgoodhaatti jiru. Akka kana akeekkadha, irgoon hogguu nama madooyte afaan nama ijaawa. Kanaafuu gartee gaa ergoo madooytee dhiiga yaasaa oolteetuma nama tortortu gaattiraadhatti lulluuqqatanii danfisanii baalasiidha. Warakaawata haaja irgoo laaffattee namarraa gad deemtuuf dawaadha gaattiraan. Ilkee nama dhukkubduuf dawaadha. Irgoo namarraa saaqamtee ilkee jalaa foon irraa dhumaniif dawaadha. Akka foon irraan dhumne, akka hin madooyne godha, laafina siisan hundaa'u dawaadha. Kuni wahaadaa muhimmun liman yashkuu min mashaakili al-asnaani wallitha. Kuni dawaa akkaan jabaate akeekkadha. Nama rakkina irgoodhaa himatu, ka rakkina ilkeedhaa ilkeen na dhukkuba je'ee himatu, ilkeen fedhu qaawa haa qabaattu, fedhu akkanumatti haa dhukkubdu, gaattiraan dawaa ilkeedhaati. Danfisaniituma ussee lulluuqqattaan gargaraa jechuun kanuma. Kunoo dawaa ilkeedhaati. Dawaa irgoodhaati. Hangam takka namni meeqaatamnu dubbisaa jira irgoodhaa jecha. Akka kana meeqaatam dawaa biraa hunda qopheessaafi jirra olii gadi. Akeekkadha, nama hedduu maaliif kuni dawaa irgoo irraa tokko, dawaa ilkee nama dhukkubduu irraa kunoo gaattiraan dawaadha. Mana kee duuba jirti akka kana yaa oromtichana biyya namaa jiraattus, kunoo dachii rabbi guutuu biyya tanallee isumaa jira gurguddoota baalirraan moyni biraa ka goggogee tattaa'u isii baalli isii eeggusyuu numa taa'aa jiruma kana. Kana. Gaattiraan gosa sii cufaanuu sarbuma jedhamti. Gaattiraa jechuma. Akka kana. Inni shanaffaadha. Gaattiraan maaliif dawaadha yoo jenne, baalli akkana bareedu muka Rabbiin akkana sami kuchiisee kanatti suduuchee, duuba Rabbiin akka bareeche kana baalli isaa maaliif dawaadha? Lakkoofsa shanaffaadhatti gaattiraan maaliif dawa yoo jenne, assarwu thamaruhu xariyyan, firiin siidhaa jiituun tuni kunoo kareefuun tana firii qabuutu jira akka kana jechu. Kunoo firiin isiidhaa jiituun tun odoon hin goggoyne jiituun tuni gosa adda addaa haa taatu, tana haa taatu, gaattiraan cufti isiidhaa sarwi jaamti. Firiin isiidhaa xariyyan isa jiidhaa ta'e, yashuddul ajfaana dimaadan, waan gartee gaa nyaara namaa jabeeysu. Akkana jechuun itti dhawanii nyaara namaa jabeeysu. Maali akkana jechuun? Yashuddu sha'ra al-ajfaan al-mutasaaqit, nama gartee gaa nyaarri ijaarraa dhumu. Lallallallalla, nama garii gartee gaa nyaanni kun irraa dhumee gartee gaa finniisaa keessa bahaa nyaara namarraa ciccituu jira. Warra nyaarri isaanii gartee hedduu irraa citaa oolu haa dibanii jechuu, cafaqanii akka kana hedduu dawa. Jiituun tun akkanatti chigoonaan izaa bara dawaadhaa fi waan nyaara namaa jabeessu jecha. Ammaas lakkoofsa jahaffaadhaatti, assarbu yulaximu alfatqa aw ilfitaaqa. Awwa, dhukkuba guddaa tokkoon isinii himaa, dhageeffadha. Ammaas baalli gaattiraa tanaa walitti magarsaa. Alfatqa jechuun uraa. Aklan wadimaadan daawwatfaan ni nyaatanii si baalasii ni dhugan, ittiis dhawanii. Maaliif dawaadha yoo ka jennu taate, duuba uraa takka ta namatti argamtu arra dhukkuba jabaa ajaa'ibaa ka duniyaarra hangammatti hedduu faca'ee bakka meeqaa namni itti rakkataa jiru dawaasaa himu jirra, akeekkadha. Biduuni thamanin dhageeffadhaa, maallaqaan malatti himaa jirra, dhageeffadhu yaalma namaa. Maaliif dawaadha yoo jenne, uraa namatti argamtu fatqi jedhaniiti. Indaka fitaaq jetti Arabni. Fitaaq, fatq waan addaan dhoohe, silaa waan addaan urame jechuu beeki. Fatqi jechuun waan adda addaan baqaqe saniini fitaaq. Akkana jechuun maali? Fitaaqa jechuun qaylaas ni jedhaniin afaan Arabatti. Fitaaq, fatqi, qaylaa, yaani dhukkuba hamaa gosa afur qaba. Inni eessatti dhukkuba argamu? Dhukkuba naannawaa killee cidhaaniitti argamu, dhiiraa dhalattiis akkasumatti karaa naannaa handhuraatti argamu, dhalatti dhufaa, dhiiratti dhufaa, yoo dhiira taate killee cidhaaniitti dhufaa, ammaas handhura biratti argamaa. Dhukkuba gartee gosa afur qabu. Fatqi hogguu jan uraa jechuudha. Garii namaa ka zaahiraan gartee gaa uraan argamtuu jira. Ijoollee xixiqqishoo faa sama nama meeqaatam kanuma gartee meeshaan uleen deemtu ta fincaanuun tun jalli faan urattuu jira. Fatqii jedhama kunis uraan tun. San malee handhuura tana biraan qaamni ka argamuu jira. Killeen cidhaanii ka iitoytuu jira, kunis fixaaq jedhama. Kanaafuu gartee inni kuni bakka afuritti qoodamaa jiran. Kamarri maanirraa dhufuutu jira, mi'awiyyuun jedhanii. Oriixiyyuun takka ka hafuuraa, hafuuruma kanaaf akkanatti chi addeebi'a. Waahitu keessaa yaa'an, gabaabseetumaan dubbadha asitti yeroo bakkittoon isaati. Tokkommaas maa'ii jan ka bishaaniitu jira. Ka bishaan oguu kana qabate namni bishaanummaan keessaa cuqul cuqul jidduu handhuura jalaa tanaa jiru. Oolahamiyyuun ka fooniitu jira. Uraa qaawaa qofaa miti fatki jechuun, karummaan handhuraa fi uffaa jidduudhaa tun, uffaan tun achi kanatti handhuura jalaan achi gartee wanni takka achi dhiibatu, killeen cidhaanii takka biraa takka gad kutu, takkaa isaan lamaan gad dheeratu. Kun cuftinuu maal ja'ama yoo ja'an, yoo namni qaawa qabaates qaawa qabaachuu baatus fatqiidha ja'ama. Akkan akka afaan Arabatti uraa kanuma jedhamu san ka uraa qabu jira. Kanuma achii as dhiibatee bishaanummaan keessaa cuqul cuqul jedhaniitu jira. Ka foonummaan akkana dhiibatee addeebi'u ka bishaan hin qabneetu jira. Ka hafuurri keessaa oguu ka qabatan hafuurrummaan keessaa hafuurrummaan gamaa gamana deemuu jira. Kanaafuu fahaadii cillatu radii'a asiratun jedha Daawwud faan. Dhukkuba hamaa bar, dhukkuba laafaa sitti hin fakkaatin. Nama meeqaatami beeyna bar kanu bira dhufee dawaa kennineefuu, nama meeqaatami. Duuba kanaafuu wanni kuni maali hogguu jan, uraadhaatu gartee naannawa surraa kanaan namatti wa alaamatu yaftiqa wa yadhara qariiban, naannawa tokko mul'atu, qariiban awwalan. Qariiban mina surra jedhan, handhuura biraani uraan takkaa nama mul'atti yookiin qaawni jiraachuu baatu qaamuma kanaatu chii as baha. Ogguu kana ta'an tana faa achii as baha, kana dhiibatee handhuura tana jalaa waa achi bahan. Fatqii jechuun uraan tanaa beekan. Ka zaahira kanaan bakka gartee qunxurroodhaa tunfaan gartee urattee jalli kuni bishaan yaasu, fincaan yaasu sunis sanuma jedhama. Kana malee wana'u yarji'u haalata listilqaa'i jedhan, ogguu garaa kana addaatanii ciisan achi garaa keessatti ka deebi'uutu jira. Ogguu taan as dhiibata. Bakkaan duraa tanatti hin jira beek. Binafsii matuma isaatiin kachi deebi'u takka abbaan achi dhiibuus duna alamin ja Daawwud faan kalaalaan qabne kanumatti gartee gaa ifiin achi deebi'u ogguu taa'u faa as baha handhuura tana jalaan dhadhiibatee. Walaa qaraaqira ja ka gartee keessa waa qurururur jedhanii qilleensi hin jirree jira. Waqad yakuunu riixan ja ta gaaf garii hafuurumaatu garaa namaa kan keessa yani jala kanaan as bahee jiraata. Waqad yakuunu alfatqu fil unthayayni, killee cidhaanii lamaan keessatti namani dhufa, takkaa takka keessattis uraan jedhamu kuni. Uraa jechuun gaaf garii qaawan qabu jenne. Wahuwa an yacduma jildu albaydatayni imma min harakatin cadiima mithlu hamlin thaqiilin jedhan. Mee maaltu namatti argama yoo jenne, killeen cidhaanii lamaan nama iita'uu. Fakam min insaanin tawarramat unthayaahu, duuba hangam namni killeen cidhaanii lamaan gartee iitawanii jiru. Duuba kanaafuu kuni lukkuba gartee gaa fatqii yookiin fixaa ka jedhaniin irraa tokko. Inninis killeen cidhaanii kun keessatti inni dhufa. Killuma cidhaanii tana lamaanii guddata. Maaliif? Takkaa fiiginsa faarraa achi booda, takkaa waan ba'aa guddoo faa fuudhuu irraa wanni kun nama dhufti. Taan dhura biraan jalaan gabbaatuu fi killeen cidhaanii iita'uu fi kun hundinuu. Alal imtilaa'i min axxaami jedha Daawwud faan, oguu keessumaa'uu garaa guutuu faarra dhaqanii waan takka jabduu fuudhan, yaa boo homaa jala kana saqat na jee yoo namni jee sanumaa beekadhu. Akka kana kuni gartee kakillee cidhaanii gaa yaani dhiiraa, kanaafuu gartee killuma tana faa gakkuta. O min as-su'aali shadiidi wal jimaa'i jedha. La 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 la, qufaan jabaalleen gaaf garii namanni fida. Ka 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 namni jee yoo qufa'e fut je'ee gartee gaa gama gartee handhuura isaa kana jalaan waachini bahanii. Fatqii jechuun yookiin uratuun qaamni yoo zaahiraan foodda qabaachuu baatellee achi hullufa akka hullufaatti jala kanaan achi jennaan afaan Arabatti fatqii numa jedhaniin, waan achi dhiibatee qaawa qabaatu sanuma kana. Wal cimaa ija wal qunnamtii san namni gartee gaa akka malatti yoo jabeessee godhe gaaf gari sanirrallee namanni argamti. Duuba gartee gaa suutumaa gaariidha. Duuba kanaafuu keessumaa alal imtilaa'i garaa guutuu irratti kaatee yoo san dalayde jaluma sanfaadhaan kunoo yookiin killee cidhaanii fa'aa itti argama. Gaa oguu nama dhufte hin dhaabinaas janaa kimmanii beeyte akkuma fincaan hoggaa isin qabe gaangee irra jiraattanillee dafaadhaati bakkuma sanirraa ofirraa fincaanaa jan fincaan fi qabdanii hin taa'inaa, rakkina fida. Meeqaatamuma gaanamuutu gaa waa hedduu obseetuma taa'u jira malee waan sunis hogguu dhufte bakka fedhinnaan nama kaatetti ilmi namaa boda'an sun qabu jedhan. Firraas hin barbaadini kan magaa barnoota fayyaa keessatti madura dabarsine walqunnamtiidhaas boda'an sun hin barbaachisu hogguu dhufte. Ammoo akkasumaan wajji gara boodaatti jenne akka yani fayyaa keessatti waan waa nama godhu qaama namaa diigurraa Ibnul Qayyim faan waan afur afuriin deemurraa tokko, akkasuma kitaabban fayyaa cufti akkasuma qabanii garaa guutuu irratti galgaluma kanaan gartee waan san eegallaan walqunnamtii saalaa goonaan hedduu rakkina guddaa namarra dhufa. Kana qaraa kanaas qaraatiidha. Duuba kanaafuu wasiyaa hilqawii jedha Daawud faan, yookaan lallabdees killeen cidhaan takka takka kutti takkaahuu gartee uraa naannoo handhuraa kanaan huf jee gannama argama. Fatqii jechuun kana takkaa qilleensarraa dhufa, takkaa waan adda addaarraa dhufa. Kana cufaa sitti himuuf hin deemu. Waliigalaan wanni kuni waan qoricha qabu akka gaaritti waan baabni adda addaatti kaayamee adda addatti bakki inni itti gartee baratamu akka gaaritti gartee gaa karaan ittiin namaan wal'aanan ogeessi fayyaadha kitaabni cufti akkasuma qabu jecha. Kanaafuu gartee gaa kuni dhukkuba hamaa waan taheef akka gaaritti namni gartee gaa dawaa dhukkubni kun namni kun qabee jiru nama meeqa beeynaa. Gaattiraan tuni ni dhuganiisi ittiis dhawanii akka gaaritti dawaadha rakkina kana yoo ka argamu taate. Hattaa killee cidhaanii nama meeqaa waraansillee hizaama jedhanii akka afaan arabatti killeen cidhaanii akkasi gararraatee nama meeqa gartee gaa waraansillee kananii fi akka sabbataatti ol hidhatee deema yoo nin deema jee deemuutti hin dhiisu kaa. Takkaa takka biraa cita jedhanii naa mana oluma tanaa qat jettee takka gakkuttee dakadhaytti deemuu hin danda'u jecha. Ni dhukkuba odoon jiru. Kana gaa ani dhukkuba hamaa akka gaariitti illee dawaa qabu. Dawaan isaatis tokko har'a asuma dubbatameef dubbanne malee bakka qaba jechuudha. Hedduu hedduu dawaa gartee qaba. Kana. Nama meeqa amaliyya si goona jedhaniin baqa isina jedhanii maarree si goona meeqa amaliyyaa godhanii jiranii kanaa achi dawaa meeqaatu jira. Dawaa nama akka san tahee jiru fatqii janii karaa jalaa kanaan handhura jalaan achi waa huf ja'anii jiran. Dawaa ajaa'ibaa kanumarratti numaan hima akka kana muka gartee biyya teenya haama ja'aniin ka layni haamaa faa yaamamuun san haama janii ooyruu jalaan ka yani mayru jajjabaa ilkee faadhaan namni argatu gartee dachii jalaa haamanii hogguu kana godhan ka hedduu min aqwal adwiyati lilfatki ni dhugan kuniisi xiqqeessanii akkasi daakanii hurreessanii wayii wajjin dhuganii dawaa jabaa gartee gaa nama rakkinni bakkaan uraa jalaa kanaan uraan itti argamteeti. Wili dubbachuu teenya haama keenya saniisi akka kana duuba kanaafuu inni saddeetayfaadha. Gaattiraan maaliif dawaadha yoo jenne dhageeffadha. Yaaboo waan ajaa'ibaati bar. Yoom takkaa dawaa tukaanaatii fi dawaa banballaadha gartan. Barbar uumamaan reeja gaanamuu afaan adda addaa yaama. Inni torbaffaadha assarwu yaxrudu alhawaamma bukhuuran laa siyyama albaq. Gaattiraan tuni maaliif dawa yoo jenne? Tumteetuma yoo ka gartee gaa takkaawu takkaa bukuur aarsituus usteetuma jiidhaa kanaa homaa ibiddarra keenya aara yoo manatti aarsite. Wannummaan xixiqqoon assee tana mana kana keessaa nama dhuftu cuftinuu ni dhumti. Asittuun argamtuu ni kuttiis. Yaxrud jecha waan dafee manarraa bineensa adda addaa xixiqqaa kana kan manarraa yaasu jechuudha. Aarsiteetuma kunoo gaattiruma jirtu tanatti aarsi. Hanga xiqqa kuchiisa. Keessumaahuu tukaana ja'a. Khusuusan albaqq jedha daawwutfaan. Arra dawaa tukaanaa finnee miti kan ati gartee asii fi filiitii fi maarreen itti godha jettu nuti asumaa baafna kunoo la. Dawaa tukaanaatii dawaa tiitichaatti baqqi ogguu jan tukaana irratti dubbatama. Akkuma gartee gaa ammas waan tiitichaa fi kan hunda hawaammi jechuun ni qabata bineensa adda addaa jechuudha. Tukaana kunoo laala keekkadha lakkoofsa torbaffaadhaatti kuni waan gartee gaa dawaa tukaanaati dawaa bookeeti dawaa bineensa dachii tanarra galu ka gartee banballaa jedhanii. فهذا علاج الهوام الصراصير البق وغيرهما دوبا خيكدا kunoo banballaa hunda gartee dawaa isaa yoo duraan itti dhabdan aarumatti aarsaa hattaa waloo bukuura wani juuf aarsaniis aaruu qofaanii miti daayteetu bishaan isaa yoo ka gartee gaa yaani lafa tanatti afuuftu taates ni kuchiisaa kunoo kana jechuun bineensi xixiqqoon akkanaa tun biyya nuti keessa jirru tana faas akkasuma guutuudha bar. Biyya guddatti dhufna jenneeti biyya tukaana qofaa gaa duuba biyya teenya faa laaftutti sitti lakkaa'inatti duuba biyya teenya maarree maarree jette. Akkasumatti tukaannis biyya tana jira, banballaanis akkasuma biyya tana jira kan itti afuufaa oolan. Nama gareetu biyya kanaa kana maaltu argama amma maarreen ajjeesanii. Akka gurbaan tokko gaafa awadaa jirru bar tiiticha isa jala karaa gartee garaassa ejjanii achirraa ol yaa'u kana yaa tiiticha na lakkii taa'e ganda keenyaa siirra wayyaadha maaliif ja'a bar ifumaan haasawaa deema. Taa'e ganda keenyaa siirra wayyaa na wajjin magaalaan dhaqin ibiliitti sitti afuufanii ja'a. Magaalaan kanuma akkanaa kana waa hedduu jira keessumaa biyya amma nu jirru tana faa mana lafa gartee gaa waan adda addaa gartee warri hin beekne hin beeku gaa warri beeku ni beekaa ho'i. Ka gartee waan akka farshaadhaa oowwaa jecha jala godhanii kana keessa waa seenanii manninis gaalallaafumaa kana han amma akkana waa hunda itti afuufaa oolan san hedduu wanni kun ni jirti. Mootummaan meeqarraa ta'e si jedhanii marga yaani kora tukaanaa fa'a warra gartee keessa beekuun nu hime. Kunoo kun cufti waan jiraati, bakka tanattis da'umaa akeekkadhu. Wanni isaan itti afuufan tuni hanguma tokko hoggisuma lafa fixxe malee, kunoo guyyaa kaanis wanni cufti akkasuma jirti. Waan ija teenyaan garree beeynutu kaanaa fi banballaaniisi biyya tanatti illee dawaa godhadhaa, kunoo numa jira. Kunoo dawaa tukaanaallee isinii himne har'a. Wanni godhanii afuufanii ni ciisa. Suura maarree jan kana dhayxeetuma bitatte usteetuma kabbaa Abdallaa kana dalagatta dawaa tukaana. Si galee? Habashaan gaafa duraa biyya teenya keessatti wayyaalee fi kan isaanummaan nu fidanii wayyaalee jedhanii jirti. Akkasi kana baambii afuufna jedhanii barfiifuu maal afuufanii miti. Dawaan inni margamuun dhabu ji. Isaaniitu maarii ta'eedhaa fi wayyaalee waan adda addaa kana fidee uummata Oromoo keessa facaase jedhanii kana dawaatti goona jedhanii waan biraa yaa'anii. Duuba kanaafuu ogeessa fayyaa yoo taate, kunoo wanni bineensa akkanatti ari'us meeqaatamii jira, tanuma akka gartee gaattiraa kana. Si galee? Daakii usiitii bishaan isaa kana akka gaaritti oguu akkasitti daayite muka jalaa darbiituma bishaan isaa san usiitii waan afuufanii sun magaalaa guutuu mitti naqadhu, lafa tana hunda bishaan bareedaa godhi gaaye mana namaatiin maarree godhaa jedha. Duuba kanaafuu gartee gaa akkana gaattiraan jabduudha, dawaa tukaanaa ka balballaatii ka bineensa adda addaati, yoo aarfattees yoo wanni godhuu baatte aarsi. Inni saddeetayfaadha, gaattiraan maaliif dawaadha yoo jenne himumaan nurra jira, gartee gaa takfii ma'a tawfiiqi lilmushtagili in fuhimat wa utbi'at bil amali. Namni tokko waan takka galtee fi oggaadhatti dalagate hedduu bu'aan argama. Kana assarwu waraquhu aw jawzuhu, moyni gaattiraa jedhamu kuni baalli isaa hoggayyuu gannaa bonanuma jiru gurraachi kun takkaa firiinsaa in cujina bil asali. Aboo, dawaa ajaa'ibaatiin himuu ta'a, odoo tokkichaa kana malee himuu baadhellee ni gaya. Yoo gartee gaa inni kun baalli isaa kun tumameetuma takkaa firiinsaa yoo daymaan jiisaniituma waluciqa jedhan, daymaan usteetuma tumteetuma waan nagayaati. Usteetuma baala kana tumtee jiidhaa haa ta'uutii, goggogaa haa ta'uutii, goggogaan magaala gurgurama, feetu hanga xiqqatti siif goggoga yoo irraa murte. Kana ustee gartee gaa daymaan waliin laayxee ustee ma fakkiidhaaf dayma kiiloo takkatti fallaanuma xixiqqaa kana sadi faatti naqi. Usi arraabi eenyuuf dawaadha dhiiroo? Abra as-su'aala al-muzmina wahiyyan, qufaa namaan namni dadhabe kabara meeqa nama jiru qofuma goggogaa ah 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 fedhu ka balgamaa haa ta'u. Wahiyyan jechuun ammatti waan qat godhu. Kunoo dhageeffadha. Haadha eedan mimmaa jarrabtuhu gayra marra, anuu hangam takkaan namaaf qoradhe kana. Sii galee? Ijoollee xixiqqishoo hunda oofaan dhufe usneetuma goonni lafa jiru isuma kenninaa, khalaas. Haay, kunoo dhageeffadha, warra qufaan dadhabsiise baala gaattiraadhaa tumaadha, takkaa firiisiidhaa tumaadha, daakaadha, daymaan wajjin wali godhaadha, nama qufaan dadhabsiisetti haa nyaatu. Abbuma gartee gaa dhukkubni qabee beekaa beekadha, waa nama cufaa miti. Akka kana ka makiinaa garagalchu kumaan jessani. Kun ka quqqufa'ee qufa'ee firraan kimbilchu hin jiru bo. Akka kana qufaa miskiinaa dawaan qabu jeettaa, qufaa miskiinaan hin jiru kuni. Duuba wanni kun wahu muhimmun jiddan, yaa warra qufaan dadhabsiise. Waan fedharrallee qufaan haa dhufu, akka gaaritti gaattira dalagadhaa daimaan wajjiinii kana. Inni saylaffaadha. Assarwu maal asali qawwal macidaa jedha. Baalli gaattiraadhaa yoo daimaan wajjiin akkasumatti maasis godhanii nyaatan, waan qochumaa namaa yookiin garaacha namaa waan jabeessu fedhu jiidhaa kana godhadhu. Feetu danfi, yaani danfiftuus takkaa jiidhuma kana tumtee bishaan jalaa baaftee ussee daimaan waliin laaqqattoo. Kunoo waan qochumaa namaa yookiin garaacha namaa jabeeysaati. Kuni hanuu galu akka kana. Inni kurnaffaadha. Assarwu simkuhu yaqxa'u albawaasiira xilaa'an. Moo inni kun hapheedhaas ni qaba gaattiraani. Dila sirraan harkannu ja'a. Dhageeffadhu, hapheen gaattiraadha waan baasuur namarraa muru jechuu, dafee gartee namarraa ajjeesu numa dibanii. Kunoo baasuur kun yookiin kintaarot jedhan suni gaa dufoor ka jedhaniin sani. Duuba. Funyaanin nama dhufaa. Hay baasuur funyaanii jira jaabar yookiin dufuur funyaanii jira. Wanni bar waan akka finniisuma. Kanaafu funyaanin nama dhufaa, hudduun nama dhufaa, gadaameessa dhala dhufaa. Gadaameessa dhalaatti yoo dhufe waan ilmoo dhorku irraa inninis. Akkuma kiisni yoo achirratti argame kan ilmoo dhorku. Wanni ilmoo dhalaadhaaf qabachuu dhorku meeqaatamii jira. Kanarraa tokko baasuur yookiin kintaarot jedhanichi keessa finnisni argamu ni nyanyaachisaawuu ni beeka. Nama beeksisa. Akkuma gartee gaa hudduudhaan nama dhufee nama nyanyaachisutti. Baasuuriif dawaadha bakka fedheeyu haa jiraatu. Gadaameessa keessa yoo inni sun jiraates dawaadhaa fi maal itti godhanii ja'a. Wanni itti godhan ni dibanii yoo jalaan taate danfisaniituma faa bishaan isaa keessa taa'an dhalaafaafis. Inni 11ffaadha. Assarwu in xubika waraquhu ma'a thamarihi. Dhageeffadha. Gaattiraan yoo ka'anii firiidhaa fi baalaas tumanii danfisan. Moyni kuni firiin isaatii fi baalli isaatiis yoo ka'anii danfisanii ammaas wal amlaji jedhan. Amlaj jedhanii rukeessa jennee qaraane muka tokko gartee ga'aalama keessa guutuudha. Amlaj amma zeeti isaa hedduudhaa jira. Zeet amla kan amma beeyti jettu sunis amlaj irraa gabaabsamee bara. Duuba kanaafuu gartee gaa firii amlaj jedhamtu sanii wajjin Amma nu biraa unuma jira. Duuba kana daakamaa jira. Bakkayyuu guutuudha. Biyya namaa keessa ni gurgurama. Waan akka rifeensa namaa magarsu. Rifeensa kan ciccituu dhorkurraa. Ooma lamaa jira wani kana. Muka amlaj jedhamuu fi hadas ka jedhamu. Zeenni isaan lamaanii. Kakka amlajittuu dafee magarsu hin jiru janan gaa himman. Kana duuba gartee amma wanni jechu jirru. Gaattiraan tun baalli siidhaatii fi firiin sii tunis akkanuma waliin qabiitii ka'ii danfisi. Amlajji itti ida'i maas mukni kun bakkayyuu gurgurama. Bilmaa'i bishaanii fi walkhal khaliis itti ida'i. Bishaan silaa inni danfiftaani. Baala gaattiraa, firii gaattiraa, muka amlaj jedhamu daakamaa jira, jiraa jira, si daakkataa, bishaan, khal hanga kana khal ka nyaatara bubuufatan san kanuma fedhe haa ta'u, ka tuffaa haa ta'u, ka adda addaa jira. Kanaan wajjin yoo danfisanii hattaa yataharraa ja Daawwud faan hamma gartee bilchaatee. Muyni kun jechuun hanga gartee keessatti akka gaarii bubu'utti danfee danfee jechuu. Thumma xubika fi dhaalika duhnun eeganaa zeeta fuudhanii gartee gaa bishaan isaa sanitti danfisanii zeetatti naqanii dura isuma danfisanii danfisanii eeganaa zeetatti naqanii waxuliya bihi sha'aru yookaan zeeta kana zeeta muka irraa baafne dhageeffadha baala gaattiraadha firii gaattiraadha muka amlaj ja'amu khal jara hanga kana yoo walit danfisanii Eega qaceellotti isa danfisanii jalaa gartee bishaan naqattee bishaan san zeeytaan wajjiin danfifte. Waxuliya bihi sha'ru zeeta san ka'ee gartee egaa mataan namaa yoo zeeta san dibame rifeensi jechu yoo rifeensa namni zeeta san dibate wagullifa bithufli alantoo jedhanii waan jalaa hafe gartee huumaa yaani huuba jalatti hafe ka danfifamee hafe saniis fuudhanii matatti godhatanii. Sawwadahu rifeensa namaa kan gurraattomsa jechu. Waan rifeensa namaa bareechu kan gurraattomsu. Arrii gurraattomsaan jenne beek rifeensuma namaa kanaa bareechee kan gurraattomsu jechu. Waxawwalahu dhageeffadha. Waan rifeensa kan dheeressu. Waan rifeensa namaa akkan dheeressu. Arra zeeta ajaa'iba akka baafattan isin goone. Kamaal? Ka rifeensa namaa kan bareechee gurraattomsee akka hin ciccinne godhee kan dheereysu wa mana'a suquuxahu kammaas akka rifeensi hin ciccinne godhu. Mujarrabun waan akkaan qoratame akeekkadha. Irra deebi'eetiin isinii hima zeeta eenyuti? Lallallalla. Baala gaattiraadhaa, firii gaattiraadhaa, guutaan firiin jiraachuu baattu baaluma godhatta. Muka amlaj jedhamu Bakkayyuu jiraa ni bitatanii. Khal jaraanga kana wali gootee danfiftee eeganaa yoo zeeta akkuma jirutti itti naqxee inni ta'a. Takkaa bishaan san jalaa gartee gaa baafteetuma bishaan qofa godhattee muka jalaa darbituus ka darbuu biraatii miti mata godhatta. Eeganaa zeetumaa fi bishaan qofa walitti danfiftuu inni ta'a. Guutaan taruma takka ofirraa danfifta. Bishaan inni jiraa miti ree. Zeetaas fuuteetuma calitti gooteetuma. Akka gaaritti ustee danfifta. Zeenni eega bishaan jalaa dhume egaa zeeta callaa taha. Zeeta kana dibatanii muka jala hafe sanis mataa akkanatti hagooganii itti dhiisan guyyaa tokko homaa hin taane jechuun guyyaa guutuu odoon hin ta'in dibdee nusa tokko sa'aa tokko muka sanis wa ghullifa jechuun akka ghilaafa yookiin zarfii jedhanii kana waa itti godhan kana waan walitti cufanii itti mataa kanaan ustee hagoogdee itti dhiifte. Achi booda tana ni darbita, homaatii miti, alantoodha. Sawwadahu wa xawwalahu wa manaa suquutahu ja, rifeensa nama akkaan gurraattomsaa, akkaanin maasii si dheereysa, ammas akka kana jeen cabne godha jechuudha. إذن وهذا وحده يكفي لمن تساقط الشعر الذي يشكو منه الذكر والأنثى. يا بو rifeensa mataa namarraa citu kana xiqqaa guddaan, dhiiraa dhalaan, hangam takkatti warri gartee gaa rifeensaan narraa marree ta'u jiru haa duuba meeqaatamiitu kana jechaa jiraa miti? Dhiirtinis mataan kun hochina gahee, mucaa ganama kanaan nun fuudhinii, fuudhaa waysaa hin harkadha kajuu haa sii galee. Duuba haboo yaaboo, subhaanallah, dhalaan taatu gartee gaanii maarrumaan fakkaadha warra ji'utu jira. Gaamee daawaan kenna wata akka mataarra nun jiranii, jaruma lamaa wal bira tattaa'a kajuu waan xiqqishoo warra jiran malee. Oromoon beekaa rifeensa ni qabdi. Orma duraan rifeensa qabu beekadha, beekaba Oromoon. Sanyiin gariin gaatan duraanuu Rabbiin mataa magarsaniifi jira, namoonni beekaa. Rifeensa alaallee fi godhuun dhoorka shari'aa keessatti, kanuma magarfadha. Duuba kanaafuu zeenni tokkichaan kun bichiitiin ni gaya. Waan kana irra dawaa gaattiraarraa zeeta tokkichaa kana baafachuun qofti ni gaya. Kana inni 12ffaadha. Assarwoo yujbirul kasra. Aboo, gaattiraan waan lafee namaa yaani qoybuu bara akka lafee namaa walin magarsu. Waradda almafaasili, humna namaa ta cafa qabte. Diinni faan Oromoo kaan gateetuu gaa kaafees meeqaatama ayaarraa baase. Duuba ka cafa qame meeqaatamii jira. Bakka nama cafa qabte, humna adda addaa hunda, qaama nama cafa qame hunda usaniituma lafee nama cabte hunda ittuma dhawan, ittiis ni dhawanii, gubbaa tanaaniis ni dibanii, keessaanii ni obaasan lafee namaa waan dafee. Biyya teenya shuumoo gaa nama lafeen cabtee kanaa shuumoo obaasanii. Duuba kanaafuu kunoo waan lafee namaa gartee gaa qoybuu yookiin gartee waliin magarsu, humna ta namaa akka gartee gaa hin caccabnu, humna namaatiis ta caccafa qabte tana hundaa'uu ka dawaa tahuu fi akka kana. Gaarii. Tanaafuu Daawwud faan wa wahna al-asab ja, nama morgayni isaa laaffate hundaa'uu, rakkina gartee gaa laafina morgayaa, qaamni hundi lallaaffate, isuma ka'ee fedhu zeeta isaa haa godhatu, fedhu isuma kanatti haa dibuu jecha. Sharban wadimaadan, akkuma duran dabresanii, fedhu zeeta isaa dibatuulleen waan qaama namaa jabeessu jecha, nama humniti faa lallaaffatte. Kana inni 13ffaadha. Wanushaaratu sarwii, soofteen gaattiraadhaa yookiin qunceen isarraa duugan tuni duugaa mukaa saniin sooftee jedhaniini. Akkasuma ammaasiis quncummaan isaa tarraa baasanii irraa duugan tunis laal muka ajaa'ibaatii bar. Duuba soofteen isaatiis taxbisu lfuduula an sayalaani jedha, waan namarraa yaa'u hunda quncummaan tun irra dhaabdi. Maal faa? Heydii faa yoo itti dhuganiis, heydii namarraa dhaabbatuu didde, quncuma sii tara yoo itti dhuyde ni dhaabdi jechuu. Danfiftee akkuma shaayiitti waa xiqqishumatti dhugi. Akka kana keessaa fi alaayis akkasuma jechuu. Yoo gubbaa tanaan taate tumiituma bakka dhiigni dhaabbachuu dide usiitiitti godhi, qunceen isiidhaa waan dhaabu jecha. Baallilleen akkasuma fayyadamu. Inni tokko gartee egaa kanumaa xabi'aallee wal dhabdu sanii cuftinuu ni fayyada waan kun fayyaduuf akka kana. Gaari, kunoo akka kana inni 14ffaadha. Wanushaaratu ammaas sooftee janii yookiin qunceen irraa duugamtu, quncee fi sooftee gujan ta jalaatii fi ta gubbaa tanaa noobaa ta mukarraa duugan saniin faadhaanii shaaraa janiini, ta mukarraa duuganii fi qunceen gubbaatiis akkasuma waliin dawaadha. Ma'al murri, qumbiidhaan wajjiin, tuslihu almathaanata sharban, yoo qumbiidhaan wajjiin quncuma sii tana takkaa mukarraa duydus yookiin quncuma isaarraa duuggattee yookaa qumbiidhaan wajjiin dhuyde, rakkina uffaadhaa yookiin afuuffaa jedhan san hedduu gartee rakkina kana waan hedduu fayyadu jecha. Tanaas haa nuu galu, akeekkadhaa, rakkinni uffaatiis waa meeqaa dhufa. Watamna'u albawla ala alfiraashi, nama gartee gaa yaani halkan keessatti fincaanuuf dawaadha. La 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 la. Quncummaan gaattiraadhaa takkaa duugaan isi qunceen isii irraa duuggatan tuni tanuma yoo obaasan baala obaaftuus numa ta'a. Ammoo qunceen nushaaraa jedhaniini ta qunceedhaa fi muka jalaa ka duuganiif cufaa'uu ni qabatti. Qunceen isaa qumbii faa wajjin yoo walii ida'an, wanni kana kophaa isaattis ni geessi. Danfisi ijoollee hirriiba fincaantu, hirriiba keessa fincaantu, nama guddaa hirriiba keessa fincaanu. Ala dhaqee fincaanu jira jettiin, ala fincaanu jira jettiin, kanuma qalbiin kanuma fincaaniif jala guute kana harkan. Kanaafuu dawaadha akka kana. Bal awraaquhu kadhalika wahadahu qahwatan yoo akka hojjedhu gambaalli qoftinuu namaaf ni gaya. Waan fincaan hunda gartee egaa yookiin uffaa tana jabeessee bakka fincaan qabattu tan akka namni hin fincaanne godhu jecha warra halkan fincaanu qabbanarraa hijanaa kiman hedduudha. Kana inni 24ffaadha gaarii kana jenne, inni 25 dhiheessine yomaan hafne. Wain hurriyat ajzaa'uhu jedha Daawwud faan, baalaa fi firiidha quncellee walumatti ida'i, humniti isaa cuftinuu yooni gartee gaa mudhurfamte jechu, asumaan qabii mukaa fi wala baalaa firii hunda waliin itti gallakkisi, ibidda irra darbi, baala isaatii fi firii isaa qunceen cuftinuu. Waxuliya bihaa yoo ka'ee dibuun godhame, oo ucmila minhaa duhnun ja takkaa zeeta yoo irraa tolchan, baaluma isaa kanaa fi akkanuma qabdee mukaas walumaan caccabsiteetuma firillee walumaan itti darbitee danfifta. Danfiftee isuma qofa dibda. Takkaa zeeta yoo irraa baafte zeeta san dibatte maal ta'a? Mana al-iciyaa'a kuno dadhabbii namarraa kuchiisa yookiin namarraa dhorka, kan dadhabne nama godhaa. Finnee umaan hafne, duuba waa xiqqoon nu hafe. Kanaafuu gartee zeenni isaa jechuun karaan bareedaan kana guutaan qaamuma yoo akka dibataniihu waan humna namaa jabeessu ja'a. Gaattiraa jechuun muka akkaan jabaatimi duraanuu. Duuba muka gartee gaa biyyeen hin nyaanne, rirmeen hin nyaanne jedhanii bar. Hojiidhaanuu muka baalli irraa hin buune kan kanatti taa'u kunoo biyya kanatti qabbanootu tana keessallee. Kanaafuu faranjiin gaa akka gurbaan tokko baanu lilmee duruuf hin dhabdu naan jee, lilmee maal diraniif hin jeen, kun rabbii uumamaan akka jabeesse malee lilmee odoo diraa taate kaan cufaa'uu diraniif himi ka diranillee ni garre naan jee. Dhugaadha, ka biraallee waan biraatti diran malee gaattiraa diraniitii miti, inni biraatu odoo diranii cufti akkatti hin goggogu. Duuba kanaafuu waan ajaa'ibaa dubbataa hojii. Duuba kana yoo gartee gaa zeetarraa baasanii zeeta san namni dibate dadhabbii namarraa kuchiisa. Ati kakkana bubu'aa oolee bututaa oolee ganama nagaa rabbiitiin dalaga deema jiru dibadhuusi. Zeetuma isaa godhadhuuti zeetarraa baafadhu, baafatuu naman dhibdu takkaa'uu bitadhu, usiituma qaama kee dibi. Waqawwal badana qaama namaa kan jabeessa. Dibatteetuma ustee. Keessumaa gateetii fi kana faa akkanatti bakka akka nama dhukkubaa ooltu tana kaa. Dibi qaama kee usii dibiiti rafi. Washadda al-asaba morgaya namaa zeenni isaa kakkaan jabeessu yoo zeetarraa baafatan takkaa innummaanuu yoo dibatame ja waxuliya bihaa ja tumiituma wali garagalchiitii qaama dibadhu dadhabbiif duuba kana cufa dibatanii kajuun dhabamu bar. Nama meeqaatamiiti taphaamni gartee qaamni isaa hundi gartee dadhabee jiru kasanii miire, ilmi namaa laafaadha. Khuliqal insaanu da'iifa. Ilmi namaa gartee gaa durumaanuu uumamaanuu laafaadha waa hedduu keessatti. Tanaafuu Daawwud faan akki jiru. Walmusaari'uuna warreen gaggaban ya'khuduuna xabiikahu ja. Muka kana gartee warri gaggabu faan akkasuma warri deemee qabsoo godhu, warri gartee warra bilaasha horiyaa oolu kanaa mi beeka gaa. Qabsoon meeqaatamii jira warri gaggabu, duuba akkuma san ja oggaadha isa kana fudhatan bishaan danfisanii danfifamaa isaa baaluma isaa kana ma'a sandaruusi ja haphee takkaa jira, haphee sandaruus jedhaniin takka tanatti ni da'anii hudhii isaa summatuma sitti ani kophuu isi ani sanii wajjin ja. Kuni mataan isaa qoftiinuu ni gaya. Alarriiqi garama ganama gara abuu irratti hoggaadha gartee kana xiqishollee taatu fudhataniituma akka shaayii dhuganii deeman, gaattiruma tan akka shaayii danfifadhu dhugiituma dhugii deemi kaa. Fayaktadiruuna bihi alal amali shaaqi alal ilaaji ja alal amali shaaqi dalagaa jajjabduu hunda ittiin dandayan jechu. Odoo wal'aansa jenne gartee gaa waan namni gartee irratti obsuu hin dandeenye hunda irratti obsanii jechuudha kaa ani amaliyyaa nama godhan faa namni isa dhugee diruma ta'a jechuudha, waan akka gara hadoochuudhaafii miti, amma isaan nama hadoochanii qaama hunda namarraa waan muranis muraniimi. Kanaafuu inni alal amali shaaqi jechu dalagaa jajjabaa hunda obsaniituma dalagaa oolanii. Maaliif muka kana ganama dhuganii gaggabni irraa hafa jechuun dawaa gaggabaati. Wakadhaa man yamshii kathiiran jedha Daawud faan. Namni hedduu deemuus imaltuu jabduun inni deemaa oolu. Ganama useetuma shaayii isaa tokko fudhatee kunnaan sandaruusuutti ni dayin, haphee sandaruus jedhan takkaa jira. Akkana kanuma yoo fudhatanii deeman dalagaa waan jajjabduu deemanii amna jabaa deemuu dandayanii. Tanaafuu muyni kuni waan qaama namaa jabeeysu. Kana bira kunnee hedduu dubbata gaa Ibnu Siinaan faanii qaanuun faa keessatti hedduu hakiman Ibnu Beyxaar faan hangam takka kitaaba isaa Jaami'a jee kitaaba gartee dawaa keessa wali qabe hunda keessa dubbata. Irrumaa gabaabsina gaa hedduu gartee gaa yaani Daawuduma kaan tokkuma tokko faa waan tirfii jirtu irraa yoo fudhanne malee nuti kana Ibnu Siinaan faan oggaadha irraa dubbatu takkuma tokkoon irraa hima malee. As-sarwu yudhibu al-buhaaqa tilaa'an. Dhageeffadhaa, gaattiraan maaliif dawa yoo jan, nama robbii qabu tumiituma dibi. Nama baarilleen na jira juu aboo tumiituma dibadhu baala siidhaa kana jiidhuma kana. Nama baras qabu, baras buhaaq ja'ama ammaas inniniis. Robbii, barasii, baarillee wanni akkanaa tun cuftinuuhu dawaan ni fayyada baras kanuma jabaadhaa san kana cufaahuu gartee gaa dawaan waan kanaa cufti wal fayyada. Tanaafuu numa dibanii matuma isaa qofa yoo dibde hoo feetu waan biraatti da'ii dibii daa'ima taatuus Kunoo xila'an jan numa dibanii namarraa kuchiisa. Kuni 16ffaadha. Inni 17ffaadha. Assarwu idha duqqa jawzuhu firiin isaa kun hoggaadha tumamee naa'iman qaceellotti ma'attiini jan tiin goggoyfame sanii wajjin ka dhiyoo tana dabarsine sanii wajjin walitti tumanii waju'ila minhu fatiilatun fil anfi yoo ka'anii Tiinii fi isa waliin tumaniituma daakanii ni daakanii. Tiiniin ni daakamtii finne. Funyaan kee waju'ila fil anfi jedha. Funyaan namaa keessa yoo kan ol kaayanii maalirra? Abra allahma zaa'ida. Foonii funyaan keessa si dhufee sirraa murraa ka jaan san. Ha? Ka amaliyya si goona jaan san. Foon funyaa namaa kana keessa dhufa. Ha? Kana usiituma tiinii fi isa walitti danfisi. Usii foon sanitti godhi baaluma isaa san foon san akkanuma ganama irra diddibi waan namni gartee funyaan keessa ol kaa'u saniin usiituma wayin tuqiini foon san dibii foon san sirraa ajjeesaa kunoo akeekkadhu namarraa kuchiisa jechu. وهذا مهم لمن يحتاج إلى عملية لكن عندنا بدون عملية. Nama si murra jedhaniin kunoo dawaa isaa himnee fi foon achi keessaa kuni indaka laxma filanfi namaan jedhan nama nyanyaatti namni ni gartee rakkina qabdi kanaafuu kunoo foon funyaan keessan nama baheef dawaadha tiinii wajji haa godhatu namni kuni akka kana. Inni 18ffaadha. Assarwu xabiikuhu bilkalli yusakkinu waja al-asnaani. Inni kuni gaattiraan yooni gartee kalii walii ida'anii danfisan ilkee namarraa dhaaba gaa waan adda addaatii wajji maduraa dubbanne dawaa ilkee nama yaani kalii walii daatee yoo danfiftee ustee lulluqqattee ilkee namarraa dhaaba jechuu kuni karaa tokko. Inni 19ffaadha. Assarwu xabiikuhu naafi'un min awraami al'ayni dimaadan. Ammaas gaattiraan baallisiidhaa kuni ija nama iitoytu nyaara kana gubbaa irratti gartee gaa iitafaan nama dhufa kana usteetuma gaattiraa cafayxeetuma feetu danfiftaa danfisuu baattaa daayteetuma ustee itti hayxaa iita ijaa ijarra nama dhuftu nyaararra nama dhuftu namarra ajjeesa jechu kana kunoo ka kana. Inni 20 jawzu sarwi naafi'un li'usri tanaffusi sharban. Nama gartee firiin isaa tun yoo tumanii akkasi danfisanii ka dhugan taate hafuura nama citu yookiin hasmiidhaa fi dawaadha firiin gartee gaattiraadha akka kana. Inni 21. Assarwu jawzuhu o waraquhu yanfa'u min usri albawli. Baaluma isaa kana tumiituma usii danfisii akka shaayii dhugi takkaa firii isaatiis kun immaasii si fincaan nama didu nama fincaan isaa dila sirraa yaaneef dawaadha akka shaayii dhugi. Waqoruuhil am'aa'i ammaas madaa gartee marrimaanii hunda marrimaan namaa kun ni madaawa. Odoo jiru dhiiga baasa jennee mimma dura dubbanne namni dhiiga gartee sagaraadhaan yoo dhufe tokko gartee gaa tiruurraa kun marrimaanirraa hijennee dubbanne madaa gartee marrimaanii saniifis dawaadha. Akkuma shaayitti itti dhugi. Wal macidati nama qochumaan isaa gartee gamadaa'ee jiru gaa siriikiif dawaadha ittuma dhuganii. Inni 22. Zeetu sarwi finne zeenni muka kanaa zeeta urgaawaa ajaa'ibaati. Zeeta akkaan urgaawu duuba. Zeenni muka kanaa ammaasiis maaliif dawaadha yoo jenne mudirru lil bawli jedhan bishaanuma keessa bubbuufadhuuti zeenni isaa waan fincaan namarraa dhangalaasu. Akkuma muuminiinis gartee ganama fincaan itti didaniif dawaati. Zayituma isaa bishaanii wajji yoo ka dhuydu taate, xiqqishuma xiqqisha dhab godhiituma akkuma mul'annetti wahii wajji dhuki. Shaayii wajji dhuyduus fincaan namarraa baasa jechuu, nama fincaan itti qabamaniif dawaadha. Akkuma baallinii dawaatti. Kana malee inni 23, zeetu sarwe yukhallisu min albalgami. Ammaas zeenni isaa nama gartee gaa hancuftii qoma tana keessa guuttee, balgama jedhanii gartee gaa hedduu waa tufaa oolu, yoo itti ka dhugu taate qoma isaa tana ni qulqulleessa jechuu, lubbuu isaa tana balgama san irraa kuchiisa. Inni 24ffaadha. Zeetu sarwi yuziilu rabwa. Akkuma midhaan gartee yookiin firiin yookiin baalli gartee hasmii yookiin hafuura nama citu dawaatti, zeenni isaatiis akkasumatti hafuura nama citu namarraa kuchiisa. Ittuma dhuganii wahumaan wajjiin dhab dhab godhataniituma dhuganii kunoo akka kana. Inni 25ffaadha. Zeetu sarwi cilaajun naaficun. Maaliif dawaadha? Gaari. Zeenni isaa ammaasiis lilhubuubi, nama gartee finniifni fuula isaatiin faca'ee jiru, fuula nama zeeta qabuu ka jenne san, finniisa dardarummaa faa jedhanii jira gaa. Dardara yoo taate namni eega takka dardare namarraa kutuu qabdi. Warra finniisa qabu saniif zeenni isaa dawaadha. Bakka fedhe yoo jiraate numa dibanii zeeta nama zeenni isaa namarraa kuchiisa jechuu finniisa akka kana. Inni 26ffaadha. Zeetu sarwi mun'ishun wa muziilun lirrawaa'ihil kariiha jan. Zeenni isaa fuunfatumaanuu bar waan nama mirqaansu, urgaawaa zeetaati, godhattus shittoodha bar qaamattu, waan nama dasii jechuu, mirqaana namaa fidu. Ilmi namaa gooloo ta'eetu kana waan urgooytu. Nabiin alayhi salaatu wassalaam xiiba kan deebifne ta'e waan urgooytuu kananiif hin deebisu, numa fudhata. Duuba gartee namni gartee egaa wanni kana mufarrihaata jedhanii waan nama gammachiisu jira. Kanaafuu zeenni kuni waan das nama godhu akkanaan wajji dibatanii shittoodha bar, waan shurufkaa ajoytuu hunda namarraa kuchiisu. Namni akkana jejje'eetuma akkasitti bakka sanitti jejjechuu gaariidha. Laal, shurufkaa hamtuu namarraa kuchiisa. Kana bakka san hogguu jee nama ufuu galte, namni nama lama silaa isi. Duuba kanaafuu finne irraa barnoonni muka keenya gartee gaattiraa kan biitti adda addaa biyya teenya irraa gartee bakki meeqa faa yaamamtuun, Jimma faa keessa akkuma jira jennu san, egaa anaa gaattiraa anii faa muka kanaa yaamamti beek feetu gartee keessa inni arkuu dhabnaa gaattiraa muka kana. Kanaafuu bu'aa isaa hanga 26 takka irraa dubbanne. Nama gartee Rabbiin itti fayyade egaa dhageeffatee kan itti fayyadatu, waan asii asiitii miti, muka tokko qofa, dawaa tokko qofa odoo irraa fudhatee ilmi namaa namuu kasaa jalaa qabatanii beeyna. Warri rifeensi irraa ciccitu arrumaan tana dawaa ittiin hafin irra himneef kana. Kanaafuu amma finne. Maali rakkinni dhiiroo gaattiraan qabdu yoo jenne, wamaa adraaruhu sarwi? Muyni gartee sarwi ka afaan araba jedhamu gaattiraan gosa adda addaatiinu maali rakkinni isaati? Hammi dhuganuu hangamii? Yoo isuma qofa ka dhudne jedhan taate ijaa tokko rakkina ni qabdi. Yoo rakkina fidde maaltu dawaafi? Daawud akki jiru ogeessi fayyaadha. Wahuwa yadurru ri'a, somba faa xiqisho gartee gaa rakkina itti fida. Maaltu duuba akka homaa rakkina hin finne godha? Hin rifatin tanarra. Watuslihu lkutheyraa ja, haphee takkaatu, haphee adii takkaa jira, diimtuu fi adii qabdi. Kutheyraa, kuteyraa jedhaniitiin ni jirti. Kutheyraa ta'itti bakkayyuu gurguramti. Rifeensa namaa kana hunda gartee egaa hedduu ni bareechiti. Hedduu qaaliidha. Ani kiiloon sii takkittiin $200 faa irraa ol ta'uu hin dhabdu. Kanaafuu gartee egaa kanaafuu sanfaa yootti ida'an waan takkaas irraa himatu. Kanaa miti, sanii achitti waa takka irraa himatan. Si galee? Kutheyra achitti waa takka irraa himatanii haa taatu jechuun wanni garii akkuma jenne sanii heddummeessuu faa. Washarbatu ilaa mithqaaleyni ja, hammi dhugan hangam takka hogguu jedhan guddaadha jechu. Waan dirama sadii, yaani dirama tokko oliiti. Bishaanuma isaa qofa yoo ka dhuydu taate imma mithqaala jechuun hangam takka hogguu jedhan, hanga garte yoo xiqqeessine fal'aana tokko xiqqaadha. Mithqaaleyni gaafa jenne fal'aana lama ka bunaa fa ka gayu jecha. Kanaafuu ka fal'aana nama himuu irra laafaadha. Kanaafuu gartee egaa kunoo irraa gaattiraa teenya, muka biyya teenya keessa jiru kan namuu bakkuma arkee itti fayyadatuu dandahu, bu'aa akkanaa kana qabdi. Sarwi jechuun maanuu wilii gaattiraadha. Gaattiraa tana afaan araba maal jedhaniini jii? Warra biyya keessa jiruus gaafadhu. Maaliif jenna, wal fayyaduu qaba namni niiti hin galleef. Egaa nama hedduu gaa deemnes garree, biyya namaallee deemne garree, waa cufa hedduu dhugoomsine gartee gaa hujiidhaan garreeti. Tanaafi namni garii yoo waan muka biyya keessaa kan afaan Araban maal jedhama jetteen, kanuma taskiraan Daawwut faan mana isaa jiru yookiin qaanuun faa manaa qabu san, haawii gartee raazii faa kan manaa qabu san galuuf dhabuun mala. Dhugaa nutuu waan achitti hin beekin kani wallaalama jenne meeqaatam. Eega biyya namaa, biyya Arabaa faa dhayne, dhibbarraa dhibbatti hojiin keessa deemnee ga'an fuudhanii makiinaadhaan bakka hedduu gaara nageessan. Arabni kiisa hunda fudhattee gaa waan adda addaa kana fuutee bakka dawaatti darbattu. Ani isaan ji'a tokkoon kanumaan dawaa isaanii isaan barsiisu kana kaniin numa beeku san, kana maal jettaniin, kun akkana kaa banji uma jette, kunoo maal yaani sarwi jedhaniituma dawaa isaan irraa himeefi ga'an. Sii galee wayaa yoo tiyya takka mataan dhukkubaa wayi ummii jeetuma hangam takka wallaanaa turre. Aba Abdullah, anta aziizun aleynaa jedhanii gaafa iqaamallee hin qabne kaa ganaa gaa ni horrellee saniisi akkasitti hangam takka waan tana yaadin homaatu jedhanii kaa wataaddarumarraa achi naan qaba gaara keessa naan deemanii bar. Guyyaa jummataa faa fuudhanii warri wajjin gabbaane faan Taajuddiin tokko faan dhageeffachuun dhabu kan gartee gabbaanu faa wajjini. Akka kanatti gartee gaa muka wallaalamaa ta'e hunda beekamaa goone. Oromiyaa keessatti ogguu gabbuunes ammarraahis ittuma jirra. Warreen mukkeen nama wallaanu afaan isaa wallaalan hunda afaan beeyna jechuu. Arraaf asuma irratti haa dhaabnu. إلى هنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجان ربي ولنو هذه بسوغاري رتي. Yaa madda beekumsa miidiyaa hawaasaa, tajaajila sabaa, madda beekumsaa, barsiisaa seenaadha, seenaa sabasaa, barsiisaa seenaadha, seenaa sabasaa. Baganuu dhuftee hedduudha gammannee, si simanna ol kaanii gammannee, si kunuunfanna hidda kee gadhaabne, si kunuunfanna hidda kee gadhaabne, si kunuunfanna hidda.